guutuu waadaanaa daamsaa doofaa lakkee akkasiin turre jannoon qabsoo danuu gootonni keenya darban nu barsiisne wal ganuu gootonni keenya darban wal barsiisne. Osoo qabnu waa hundaa tumsa lagaa eeggachuun walirra uumamannee wayyaaree wal amachuun wayyu yaalamii koo ofirraa mannee ormarraa amachuun silaayyuu gara lafummaa fi arjoomni keenya Itoophiyaaf miti addunyaaf kan keenya eeyyan faana namaa hordoftee dagatu waamicha kee didhiitti cimchi milkeeffadhu galmadhee. Meekootti qomoo intaanu ilmaan bofaa galma keenya kan dhaabu mana keenya kan cibsu tokkummaa keenya qofa. Jaalallee qonnaa si dabarsaa yaada sarara dhufuu sarara dhageenya isatti si dabarsa. Tole kabajamtoota hordoftoota keenya qophii taalent shoo kan bara 2013 gaasoo sababeeffachuun kan qophaa'edha. Dorgomtoonni toora tooraan tartiiba isaanii qabatanii kan ta'a kan taansuutiin sirna dorgomsiisuutti dabarra isaanii sagantaa isaa. Tole akkaataan itti dhufte baay'ee kan nama boonsuudha. Haala gaariidhaan dhufte siin jechuun barbaada. Nama jireenya hundi kee kun guutummaatti inni maa jechuudha. Nama walaloo dhufe hin fakkaattu. Baay'ee nu boonsite. Tole ulfaadha. Sitti baay'ata. Amma kallattiidhumaan maqaa kee bakka dhalootaa yookiis magaalaa irraa dhufte akkanumallee mata duree yookaan kan irratti dorgomuu dhufte nuuf eertaa. Tole carraa kana naa kennuu keessaniif guddaan sin galateeffadha. Jalqaba irratti maqaan kiyya Bajigaan jedhama. Bakki irraa dhufe immoo Jijjigaadha. Seenaa guddaan dabarse jireenya kiyya keessatti sadarkaa barnoota illee baay'ee fagaadheen jira. Sadarkaan barnoota kiyya immoo yoo isinitti hime digirii nan qaba, diploomas nan qaba. Digirii duwwaa tuqaa tokko, diploomaa immoo duwwaa tuqaa zeeroodhaan eebbifamee ba'ee haa ta'u nan qaba. Baay'ee namatti tola. Barataa daree keessaa immoo barataa 57 tuqaa 5 qaba ture dareen keenya. Isa keessaa 57ffaan ba'e. Kanaayyuu hamma kanaayyuu kan ganname buuse walaloo kiyya barreessuutiin yeroo guddaa waan irratti fudhateef qabxii 5 sanitti guutaa 57 tuqaa 5 bara dhufu nan fixaa jechuudha itti guutuun. Baay'ee barataa cimaadha. Amma kallattumaan mata duree walaloo kee fi walaloo kee toofifte. Tole. Tole mata dureen walaloo kiyyaa yaa intala diimtuu koo gurraattii jedha. Tole yaa intala diimtuu koo gurraattii nama keessaa soon arge gabaatti onneen koo 30 dhikkifti guyyaatti lakkinaa gamtee nani madda warratti jaalalli kees nama feera garaadha. Maaliif akka hin dubbanne goroorroo koo na huute diimtuu gurraattii koo jedhee gaafan si waammadhu maaf natti dheekkamta akka waan na fuute anoos hin fedhu dhiisi akka taatu kanaan libabbaa koo na goota morma koo huute gaafan taa'ee si yaadu garaan koo na jalqaba aadu takka turanii natti fiigu haadu nama hin beeku ishees hin beeku
ofis hin beeku jaalalti kee waan hin taasifne qaba meekuma himaa kan akka isaan keessa bishaan natti hadheessa midhaan natti xireessa qofaa koo na teessisa na beeksisa sa amma natti wayyaa'ee lakki weessa garuu fuudhaa mana yaalaa na geessa maaloo natti dafa bahuuf taati na keessa sa durfaarii fi shinshina keewwatta sirritti fokkistee qalbii koo na fuuta takka turtu shinshina kee lafarra buttee daaraan ija na guutta nama keessatti gammachiistee garaa koo na kutta ani sin amanu xinnoo ishee turtee sillisitee morma koo na fuuta yaa rabbis jedhee dadhabee yoomuma hallayyaa wayii naa buuta ta amma moo qimmii jetta ofitti keewwattee kofoo sin abaara ameen jedhi konkolaataa hin argatin deemi lafoo si faarsinaan narratti of tuulta badadiimtuu tiyya gurraatti shafoo Xumureera. Xumureera. Kun immoo xumuramuun qabu ture malee. Maal? Walaloon kee kun. Xumureera. Xumurtee? Galatoome egaa walaloo akkasii an argeen beeku jireenya koo keessatti. Baay'ee namatti tola. Waan jedhee si ibsullee hin qabuuti. Egaa akkuma armaan gaditti ibsamuuf yaalametti kun walaloo isa kaan irraa adda natti mul'ata. Baay'ee sadarkaa yaaddeessaa irra jira ammatti. Maaliif yoo jette beektaa? Mana rukutuuroo darbee mana diigaa jira amma walaloon kee kun. Lakki sanin mana bira ga'e yaaboo? Lakki mana bira hin geenye? Ga'eera ijoo gummaatiin gaafa laalu mana rukutuuroo darbee gara diiguutti deemaa jira. Amma wanti guddaan maal beektaa? Manni sun diigamuu hin qabudha. Manni diigamaa jira amma akka ammatti deemaa jirtutti manni sun diigamuu hin qabu. Sirreessi waa'ee mana sana diigamuu hin qabu. Walaloon kee mana rukkute malee. Maal nagaa jireessitu walaloo dhaba malee maalan? Laatti diigamuu hin qabu. Waan karaa koo garuu akka hanqinaatti sana kaase malee darbiteetta waa tokko mudaa asirratti hin argine. Baay'ee bareeda. Tole ulfaadha. Faana gad darbi. Isa faana. Maal sila go? Tasgabbaay. Tole. Jalqaba baay'een si jajee akkaataa uffannaa kee ilaalee haala ittiin waltajjii seente ilaalee baay'een si jajee nama of ajjeesudha qofa akkaatte. Waan tokko sitti muu? Narraa jallis waan tokko sitti muu? Tole dafaa uffata haalaan hafee dhufe natti rooba. Dorgomaa keenya walaloodhaan kan beekamu sati walaleessite ilaalleetu walaleessaa siin jennee waloo maqaa sii moggaafna. Tole ulfaadha. Garuu kun sirraa waan tokkoon siidhamuu barbaada. Intala qalloo yookiis intala diimtuu koo gurraattii jette. Olii isaan nu galu diidee. Tole guddaa Takkii galatoomne. gurraattii takkaa immoo diimtuu adda nuu baasi. Kun ifaa miti adda ba'eera inni ganama intalli koo diimtuudha galgala gurraatti. Dhageessaa gurraachessee nama keessaa gassee baasu daalachaa osirraa bu'i. Waltajjii darbi deemta waltajjii akkasiin afi Silaa lammataa akka irratti keetiti ati odoo walaloo dandeessees garaa gatee na laalta? Siilwaan situ gatii dhaba malee ani feesbuukii fa'aa irratti gadhiifachuu hin dhiisu. Feesbuukii hin agartu. balaa sitti agadhiisu bu'i. Hin agartu. Waltajjii gannu lakkisi. Tol. Kufteetta. Hin agarree gartuu dhiiga ishee malee maal hambise amma hundumaa tartiibesseera maal taate ati. Dorgomaa
keenya koodii duwwaa lama. Dorgoma. Dorgoma koodii. Why the monkey? Why beddogi? Why kabalagi? Why ditagi? Enggak. Tas gabai. Ay. Marajin. Waduh, me jatuh. Biyo boy. Biyo. Lahir tiga boy. Tumurte? Lahir tiga boy. Boy itu mulu apa? Akkaataa itti waltajjii dhuftee seente baay'ee nama gammachiisa. Bochaan dorgomuu dhufte? Boosistuu ta'uudhaafi? Numan boosisa. Bara darbe boosisaa, bara kanas boosisaa, bara itti boosisuufi Darbinee kufteetta. gadi kufi. Inni darbiteetta malee darbiteetta. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e sagaleen akka kanaan argamu. Baay'ee bareeda. Baay'ee namatti tola. Anillee dhuunfaatti si bilbilee akka ta'e naa boosuun godha kanaa booda. Siifaa boo yeroo Baay'ee namatti tola akkaataan boo'icha kee. Sirriidha. Garuu akka hanqinaatti waan asii kaasuu barbaadu sagalee akka kanaa bareedaa qabatte kanaan dura dorgommiitti ba'uu dhabuu keedha. Baay'ee na gaddisiisa. Gaaffii wayii si gaafadhuu barbaada. Inuma dhumanii hoo? mulluu taane Hunduma du'e? mulluu Biyya boo qaba ka? guutummaa guddaa. Siifaa booni. Yaada siifaa dheeraa qabu boo'ee. maal jette? Yaada qabda? Yaada maalan qaba. Yaadi kee ifaadha nuuf gala. An akka kootti tuma bu'aa akka kufaa dabarteen tola. Dabarteetta deem. Dabarteetta. Dhageessa. Yeroo jechuuf ta'e wayyoo gooftaa kootti. Wayyoo giiftii goonsii namni as geessee immoo. Namni lama mul'uun namni guddaan xiqqaan jenne. Afgaaffii gochuu dhufte ta'ee waan saatuun gallee isteejii qabattee immoo kaleessa ol bira turre wajjin buna dhuga biyyoo dhugi. Kaleessa hojumaan buna dhugaa turre har'a jiran garuu biyyoo dhugate addee isaanii bu'i. Siifaa booyan. Kufteedha waltajjii gannu lakkisi. Waltajjii gannuuf lakkisi kufteedha. Darbe addee isaanii tafa jirettati. Anoomee waa'ee makee kana waan jedhu wallaaleen. Nama darbuu qabu doo dabarsitee maal rakkoo qabame ammatti. Hin bo'aa miti akkanatti. Lakki akkasiisin jedhamuuti argita qabuchaan kun boo'ichaan sadarkaa guddaatti argita gaaf tokko. Hin argita. Ijuma keen arga. Dorgomaa koodii lakkoofsa 3 garee shubbistoota lakkoofsa 3. Ambut ishee madiin kun ilaali. Kan koota waan tokko kan dubbannee callisi ta'a. Isheen kan koota waan ta'eef Kanuma kee addaas. xaxiinsa godhu.
Egaa bakka jalqabaa irratti nagaan dhuftan jechuun barbaada. Baga nagaan dhuftanii. Garee irraa dhuftanii fi jechuun maqaa garee keessanii fi shubbisa irratti hirmaachuu dhuftan irratti maqaa keessan nu himtu itti fufuu dandeessu. Maqaan keenyaati ofiif jedhama. Kan irraa dhufne asuma. Utuun jalqabin dursa. Isheen kan kooti diimtuun bareedu achi moggaana godhu. Dubbattati moo tokko. Egaa waan dubbatamuu qabu numa dubbatama dubartii isaan manatti nageenyu. Isheen kan kee kamime. Baay'ee namatti tola dhaabbiin keessanii. Dhufaati keessan baay'ee jaaladheen jira dhugaa dubbachuuf ta'e. Baay'ee namatti tola. Dhugaadhumatti dhaabbiin keessan gaafa ilaalamu calaqqee aadaa seenaa uummata Oromoo waan calaqqisiistan fakkaattu hojiidhaan illee akka agarsiistan abdii isin biraan qaba. Kallattumaan gara sirbaatti gara shubbisa keessaniitti isin dabarsee hojiin keessan otoo isin madaalee natti tola. Gara osumatti isin dabarsa. Qofa qofaatti darbutee hin dabarti turte garuu dorgommii kanaaf miidhanatti dabartu. Sii gala dheesuma yaada. Ani dhugaa dubbachuudhaaf kan hunda keessanirra kan isheen achi tolee jira. Ati dhugaatti itti shaakalteerta. Isin immoo yoo dhugaa dubbachuudhaaf ta'e sirba kana dhageessanii waan beektan natti hin fakkaatu ittiin shubbisuu miti. Tokko iyyuu. Akka kanaatti itti kan aadaan keenya ittiin mul'atu dursa shaakaluu qabdu. Isinii galaa miti? Yeroo keessan akka kanaatti dabarsuurra otoo waa biraa irratti hundooftan natti tola natti aadaan keenya akka kanaatti miti kan mul'atu itti qophaa'uu qabdu itti qophooftaniit itti yaaddaniit safuuf kabajaatiin mul'isuu qabdu malee akka kanatti asuma mul'achuu hin danda'u ati garuu baay'ee si galateeffadha siin. Guddaa galatoomatillee. Sin lamaaniin ijuma kurraa otoo deemtan natti tola natti amma deemaa mee dafaa deemaa deemaa. Tokko miti dhibba tokko isinii kennama. Dhibba tokko. Hinaaftuu hojii keenyaati. Galatooma. Maal akka inni okkimi immoo maal taate qofa biroo waliin gallee naabsi. Hin qaqqabdaa bakkeetti qofa hin qaqqabdaa bakkeetti. Carraa tokko Oromoon tokko nama hin gaggeessu carraa tokko isiniif hin kennaa ishee. Galatooma. Bakka itti banaaf hime maalan godhaa yaa Waaqayyo mucaa kana. Waan kaafamammaa koo hancaaluun itti nama baasaa jedha. Kana shubbisi. Itti baatu innaan gada deemtu isin. Ani ammallee nama kennatti mul'ata. Ati dhoo baatee deemte waa'u bakka kee citaan tokko mana keessaa bahee hin dhimbisuudha Oromoon kaafamammaa koo. Otoo Oromoo keessaa baduu miti too duutii nama marartu. Sin lamaan akkasii. Amame maaluma qabaasii otoo deemtan hojii biraan hojjettanii yookaan yeroo keessanii fudhattanii irratti hin shaakaltanii.
bakka koo gad darbinee ilaalla kamaal taare si akka gareetti wantichi dorgommiin keessan akka dhuunfaa ta'e isin dabarsa garee biraa barbaadadhooti dhageesse isin lamaan immoo garee keessan beektu durayyuu garee ma keessan sana bira deema akka kootti kuftaniittu kufuutu isiniif taasi kuftaniittu shaakalan qabdanii hin mul'isne ani isin mul'istan immoo waan fedha keessaniiti ani kanaaf akka kootti kuftaniittu kuftaniin ka'inaa malee kuftaniittu. Kufteen ka'inati salphu dabartaniittu kiliippii barbaadan deemtanii hojjechuu dandeessu keessumatti isheen diimtuu kun akka addaatti hojjechuu dandeessa. Dabartaniittu addunyaatti beekameera shubbisi keessan kun akka addunyaatti taalentii shuu dhuftan miti taalentii taa'e dhuftan akka addunyaatti deemtan darbaniiru dabarsitee darbuun keessa natti mul'ata gaa isaasin dabarfate ani keessaan qabu gaa yaada akkasii kana keessa inni dabarfate isin haali leenjisu garuu aadaa mul'isne isin waa biraa mul'istanii maalumaafuu mee waan inni ittiin sin dabarsu laalaa gara isaatti sin dabarsa. Baay'ee natti tola. Isan naasa'uun dhaggeeffatinaa hinaaftuu tollaatii ka'e. Amma tokko lamaan waa sin gaafadhaa miidiyaa irratti ibsa keessan laadhattanii yaada bilisaa himattanii kiliippii barbaadan deemtanii ani illee nan baasa nufatti nufta amma hin gadhiisan nuftu sin hojjeta kan koo wanta jechuu barbaadu yoo jiraate eenyudha kan gara kanaatti sin fidee amilee isiniif ta'e jedhamu xiqqoo tokko lamaan isin gaafadheeni dabartaniittu ibsa bal'aan barbaadu ishee diimtuu kan kootii irraan jalqaba. Galatoomii